Warroota afaan Oromoo, Ingilizii fi Amaariffaa onlaayiniidhaan jechuunis Waatsaappii, Iimoo fi Zuumiin kallattiin barachuu barbaadaniif Nagaatiyuub sagantaa addaa isiniif qopheessee jira. Warroonni jalqaba irraa kaastanii yookaan dubbisarraa kaastanii akkasumas sadarkaa adda addaa irra jiraattan barumsa kamiyyuu barachuu barbaaddan kafaltii giddu galeessa ta'een eegallee jirra. Warroonni fedhii qabdan lakkoofsa bilbilaa amma iskiriinii irratti argitaniin iimoodhaan, waatsaappiidhaan yookaan ammoo teelegiraamaan nu dubbisuu dandeessu. Nutis hatattamaan isiniif deebisnaa. Gaaffiiwwan adda addaas yoo qabaattan achirratti nu gaafachuu dandeessanii galatooma. Nagaa akkam jirtan hordoftoota Nagaa TV baga deebitanii too gara chaanaalii keenyaa nagaadhaan dhuftanii har'a maalan isiniif qabadhee dhufee haasaa afaan English baay'ee barbaachisaa ta'e jechuudha. Maali eenyudhaa fi eegaltootaaf keessattuu warroota eegaltootaaf haasaawwan nu barbaachisan ni baranna jechuudha. Waa'ee maaliifaa barannaa namootaan yoo wal agarru fakkeenyaaf maal hojjettaa yeroo boqonnaa kan keetii maal hojjetta jechuu barbaadan akkamiin gaafattanii inni immoo akkamiin isiniif deebisaa kan jedhu ilaalla jechuudha. Warroonni haarawaa taatan sabskiraayib gochuudhaan mallattoo bilbilaa san tuqxanii too ol kan jedhu irra godhuu keessan hin irraanfatinaa jechuudha. Akkuma baratame warroonni chaanaala kanarra turtan ammoo laayik gochuudhaan ni eegaltu jechuudha. Amma gara barumsa keenyaatti dabarra jechuudha. Tokkoffaan maal jedhaa? What do you do in your spare time? What do you do in your spare time? Amma afaan Oromootiin illee jalatti isinii barreessee hin jira argitanii miti akkaataa itti dubbatu warra eegaltootaaf irra caalaa waan ta'eef jechuudha. What do you do in your spare time? jedha jechuudha. What do you do in your spare time? Maal jechuudha? Yeroo boqonnaa kan keetii maal hojjettaa? Maal hojjechuu jaalattaa? Namoonni baay'een amma kana deebiiwwan akkamiiti jechuudha itti dhufna garuu fakkeenyaaf namoonni kubbaa taphachuu jaalatanii jiranii akkasumas daakii faa kan jedhaman sanniin akka deebisnuuf jechuudha. Yeroo boqonnaa kee maal hojjettaa? Yeroo boqonnaa kee what do you do in your spare time? Jenna jechuudha. Maal jedhee deebisuu danda'a jechuudha namni tokko immoo I like reading books and watching movies. I like reading books and watching movies. Maal jechuudha? I like reading books jechuun kitaaba dubbisuun jaaladha jechuudha. Watching movies jechuun ammoo fiilmii ilaaluu jechuudha. Fiilmii jechuun amma asirratti movie kan jedhu kun fiilmii jechuudha. Inni biraa immoo watching kan jedhu immoo ilaaluudha. Watch jechuun ilaaluudha. Kanaafuu watching movies yoo jedhe fiilmii ilaaluudha jechuudha. Read jechuun ammoo read yoo goonu wanta tokko dubbisuu jechuudha. Reading yoo jennu immoo gocha hojjetamaa jiru agarsiisa. Kanaafuu reading yoo jenne amma asirratti dubbisuudha jechuudha. I like jechuun immoo jaalachuu. Like jechuun jaalachuudha. Amma yeroo baay'ee viidiyoo keenyallee laayik godhaa jennaa miti nu jaaladhaa akkaataa jedhuuf jechuudha. Inni biraa immoo amma kana walirratti qabnee yoo dubbisnu I like reading books and watching movie. Kitaaba dubbisuu fi fiilmii ilaaluun jaalladha. Kitaaba dubbisuu fi fiilmii ilaaluun jaalladha. I like reading books and watching movies. Kana irra deddeebi'aa baay'ee kanan dubbisaa jiru yaa barumsa kana eegaltootaaf waanan qopheesseef jechuudha. Warroonni haarawaa taatan ammoo yaa viidiyoo 350 oliitu jira chaanaalii keessa seentanii too warroota intermidiyeetii taataniifis jiddu galeessa taataniifis akkasumas warra gara advaansii deemaa jirtaniif isin fayyadanii seentanii ilaaluu ni dandeessu. Kun ammoo kan itti aanu immoo maal jedhaa? I didn't know he was from Japan. I did amma asirratti I did not kan jedhutu I didn't ta'e jechuudha. I didn't jennee dubbisuu ni dandeenya. I didn't know he was from Japan. Inni Jaapaanii ta'uu isaa hin beeku ture. Yookaan amma fakkeenyaaf I didn't know he was from Ethiopia. I didn't know he was from Amerikaa jechuu ni dandeenya. Maal jechuudha?
inni achi ta'uu hin beeku. I didn't know jechuun hin beeku jechuudha. Hin beeku. I didn't know yoo isiniin jedhe amma namni tokko hin beeku isiniin jedhe jechuudha. I didn't know he was from Japan. Inni Jaappaanii ta'uu isaa hin beekne ture jechuuf fayyadamtan jechuudha. Kanaaf akkanatti fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Kan itti aanu ammoo I didn't realize she was sad. I didn't realize she was sad. Amma asirratti jalatti afaan Oromootti isiniin barreesseen jira. Isuma dubbisuudha jechuudha. I did not jennee amma immoo kana walirratti kanan qabe akka iddoo hudhaa jirtu tana jechuudha. Not kan jedhu bakka isiniif buuti jechuudha. I didn't realize she was sad. Isheen akka gaddite naaf hin galle ture. I didn't realize amma hin yaanne jechuudhaaf amma asirratti hin yaanne yookaan isaaf akka hin galle ibsa jechuudha. Sad jechuun yaa gadduudha waan ta'eef jechuudha. She was sad. I didn't realize she was sad. Isheen akka gaddite naaf hin galle ture kan jedhu jechuudha. Okay. Kan itti aanu ammoo I will not leave. I will not leave. Hin deemu. I will not leave. I will leave jechuun deemuudha. Iddoo tokko gadhiisanii deemuudha jechuudha. Amma jechoota wal fakkaatan ni jiranii isaan yeroo biraan isiniif fida. Amma asirratti leave kan jedhu iddoo tokko gadhiisanii deemuudha. Kanaafuu not kan jettu sun immoo afaan Oromoo keessatti, afaan Ingiliffaa keessatti maal isinii bakka buute jechuudha. Wanta tokko gara faallessuutitti deemti jechuudha. Afaan Ingiliffaa keessatti not kan jettu yoo argitan hin faallessiti jechuudha wanta sana. I will not yoo jedham wanta tokko hin godhu jechuuf jechuudha. Amma asirratti maalidhaa? Hin deemu. Leave jechuun deemuu gadhiisanii deemuu waan ta'eef I will not leave yoo jedhe hin deemu jechaa jira jechuudha. Okay. Kan itti aanu Does your back hurt? Does your back hurt? Does your back hurt? Dugda kee si dhukkubaa? Dugda kee si dhukkubaa? Does your hurt yoo si godha yoo jedhame ammaan jechuudha. Si dhukkubaa jechuudhaaf jechuudha. Back dugda jechuuf amma. Does your back hurt? Does your back hurt? Dugda kee si dhukkubaa? Dugda kee si dhukkubaa jedha jechuudha. Okay. Maal jedhee deebisuu danda'a jechuudha. Yes, it hurts a lot. Yes, it hurts a lot jechuu danda'a jechuudha. Maal jechuu barbaadeeti? Eeyyeni baay'ee na dhukkubaa. Yes, it hurts a lot. Yes yoo jedhu immoo maalidha jechuudha? Een kam jedhu bakka bu'a jechuudha. Een sirriitti na dhukkubaa. Yes, it hurts a lot. Een baay'ee na dhukkubaa kan jedhu bakka bu'a jechuudha. Okay, kan itti aanu immoo okay, kana amma yoo walirratti dubbistan yes, it hurts a lot. Eeyyeni baay'ee na dhukkuba kan jedhudha. Viidiyoon keenyarraa kanuma aga viidiyoo biraatiin wal agarrutti warroonni yaada qabdan yaada keessan naaf barreessuu hin irraanfatinaa. Barumsa akkamii barbaaddanii na dubbisaa jechuudha. Amma bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a. Baay'een isin jaalladha. Bye.